إلا لا نفتي وان بدي كوتنا إيه بدأ متأكد سيها في جنبته إيه بدأ متأكد سيها أرجع فتن بدأ متأكد هم بعدين سيها في تأجي كيس سيال تلفها هالات آمين جد بدأ متأكد بسم الله الرحمن الرحيم مكانيا هاني على بنوا قبل هذا مراد كنار بنوا بوكا أدراك تينال ما نسين قد سن نمتي أو نمتي اللي كتو جالس اللي كتو إيش تقعد كوسن رب الرجال نواقب Hisaba sanni hisaba indan detu. Isalle vero tokko ndubbisu. Yeroo tokko saansi naannoo gadaa fakkaatee kajettu dhiiftee kajettu dhiifteeti. Irree kan dubbiftu yeroo tokko dandeetti. Ila laala hoo barumsa fixanillee isa ka bu'aa namaa qabu. Malah gitar tuh gua Gitar. Ila lal gubba atila bote geeton datuyu jeeqa maataa tamaa uftaa tille hookinnaani kuwaasi qabataa oltee galte hookinnaa daaraa arte ijoollee hambaa jenna qaartedhan amma namanichi kolee sanatti ijoolleen hambaa gurmooftee waliin baaftee olii galtee sajjeef atuun qabdu humnamaa qabdaa ijoollee hambaa daaraa jennatti. Abbiin sobanii bee ijoollee hambaa tokko na dhoofna deema. Ismat cimma kanaa hima nama guddaa namni guddaan hin soba kijibdu ila humnaan qabdu maal jettee ijoollee daaraa jennatti. Ijoollee ila gurmooftee gaafuma tokko qabdee kalee kan deessi keessa baafti barumsaan seeraan baradhu kijibdu hunduun achi deemtee daasiin kuma mana galtu bicha daftara ijjeef qabdi. Ijoollee hambaa sajjeeftee humna maal qabdaa ijoollee hambaatti deemteeti qoy. Kolee saayuu abbii odaan marmuusaa tigaalee karaa gubbaan eeganii noodhaan yaan daaraa jettu nadhi. Jalin gadhiiftee waa si jedhu fudhadhu gadhiifteen gururiini. Ijoollee hambaa sajjeeftee barumsa kan seeraan baradhu nama hambaatti nama guddaa na hime nama guddaa kijibaa. Ennummaa reeffitu inni nama kijibootti guraan bad. Homa galtu daasiin kitaaba ijoo qabdisi. Ila barumsa kan seeraan baradhu nama barumsa kamiifaa dandeenya. Afaan Oromoo fa'aa saayinsii naannoo badaa fa'aa abbii danda'a. Afaan Oromoo hin beekna turaan beekta amma afaan Oromoo hasaarta. Eshi afaan Oromoo illee beekta tokko. Saayinsiin naannoo ateetti maali? Gadaa ateetti maali? Hisaaba sanni hisaaba hin dandeettu? Hisaabni maali inni abbii? Hisaabni maali dhaabusi? Herreega hin dandeettu? Isallee yeroo tokko hin dubbisu. Isamlee yeroo tokko hin dubbisaatti. Yeroo tokko maali? Saayinsii gadaattu kayyatti dhiifteeti. Hisaaba sanii dubbiftu hisaaba sanii qabu'aa barumsa fixanillee ila warra mucaan abbaa giiftii keessa galee hojjettu kumaali natti himtu. Kadirri akkanaan banki achi keessa galtillee herreega yoo hin danda'in bu'aan qabdu. Herreega kana seeraan laal hisaaba kana seeraan laaltu malee gadaa saayinsii naannoo keessatti kana gadhiiftee bilaaltuma jettaniif dabalee kun hoo barumsa keessallee bu'aa wayii siin qabu. Mucaan hin dhaga'iin waan isin jedhu kana fudhadhu. Tole abbii. Kanaafi hisaaba kanallee seeraan laal hoo mana barumsaa deemtullee ijoollee hambaa gadhiiftee hin tuttuqin daaraa iyyatti hin gisiin ijoollee hambaa gurmooftee gaafuma tokko kaleessi keessaa baafti reeffitu duraan jirtu ijoollee hambaa dhoofti. Jabaadhu barumsa kan keebichaa baradhu. Sitti meelaan hin dhagi waan isin jedhu kana fudhadhu gadhiiftee jedhiibin. Eshi abbii rakkoon qabu. Amma ka dubbiftuu kana geessite? Eegeessee. Amma bakka ka dubbiftuu kana geessite amma deebii kaayiti. Bada haadha daraartuu amma hirriba rafuun argitee warra fuullee akkana eegalee shambalaq akkana afoo jettee mala bootee ishiin galtee hin taane fi namitti malaatti miti mala du'aayii barbaachisa. Amma kana kaayiti yoo birrii caatii du'aayii goonaa fe'amee caatii gimaash saandeelli biki kootuun ofirraa aarfadhee fataa jetteedha. Kana kaayitee miti.
maaluma inni be namitti tuuti ciidina fakkaata. Ammoo akka takkitti isiidhe shambaa faa godhee ofirraa arfadhee fataa godhee du'aa godhama. Mucaa kootu gabbay. Koodu deemiti caatii gimmaasha saanteelli bitiitiin dhaqi daddafi deebi. Ila dhufti waan bindii kootu bada mucaaki asii haafii gambitte bada mucaaki asii haa urgeeffatan bada mucaaki hambaadiin asii haafii ta'e keessa si laal lafa haalaal bada mucaaki bada naafi deebaxxee boombeeti rabbi wanta ti feetu hunda rabbi wanta hundaa waan ati feetu hunda si haa guutu bada mucaaki naafi rabbi si haafii bada mucaaki hambaadiin si haafii bada mucaaki si haafii gan ni ama bishaaniif kirbiitii naafiti. Yaafii gafira caatiin ayishii gidaan bishaaniin dadhafa nama caa kirbiitii lafiti. Kirbiitii eessan. Urgo akka saambeelli kanadha. Bada mucaafiyyaa. Amin jedhu bada mucaafiyyaa bismillahirrahmanirrahiim. Miqanya hanya rabbil waa qabu yaada muraada kennu rabbil waa buufa adraartutti nalle mana siin galsan namitti namitti illee ka ta'u jaarsallee ka ta'u ka isi xiqqaadhe kusan rabbil waa gadaan waa qabu. Ija keessa si ilaali lafa halaalu bada adraatuti mana rabbi mana nagaana hagalchu miqanya herranya rabbi irraa qabu yaada muraada si rabbi yaa guutu biyyateena biyya nagaanu haa godhu nullee amma abbaa qabeenya abbaa fooqii abbaa makiinaa rabbi haa godhu bada mucaaki miqanya herranya rabbi irraa haa qabu haa adraatuti ija keessa ilaalta lafa halaal sillee waa ati yaaddoon rabbi si haa guutu barumsatee doktora ta'uu barbaadde wanta ati barbaadde rabbi si haa guutu bada mucaaki miqanya herranya rabbi sirra haa qabu yaada muraada kee rabbi si haa guutu bada mucaaki naafi de rabbi si haa namni hundi si haa fiigu hambaadeen si haa fiigu naafi de urgaa bada mucaaki hambaadeen si haa urgeeffatu ka'an jedhe aganaa ka rabbi de kan kuwa namaa ta'u allahumma salli wala sayyidina amma bakka anillee amma du'aayi godha amma bakka adeemi xabadhoti ati ariifii gurgurbatti amma dhagaraatuti yalla rabbi yaada muraada si haa guutu.
si gaafadhu gisee hundaa korroshoo gamanatti karameellaa gamana turtee gamana barumsaa dhuftuuni eessaa fuutaa? Ana abbaan kee naa kennaas isiin kennu? Naan kennu. Ana naa kenna abbaan kee yoo barbaade birriillee naa kennaa yoo sa'aatii an barbaade. Ambee midhaan ka uffataan bitadhu qirca tokko bicha boqqoolloo naa kenni. Ana an kennu yoo barbaade illee korroshoo illee akka fedhen naa bitaa fudhadhallee birrii naa kennaan bitadhaa. Ana naan kennu abbaan kee. Asii sobee garuu namicha ila eenyuudhaan tokko irraan jiru tokko. Kami? Ka suuqii qabu tokko hin beektu? Kaarra abbaa. Suuqii illee gurgura. Minoo gaafuu yoo timirtii galu dhaqaa manuma jala taa'ee yoo midhaan bituuf ba'u seenaa korroshoo kana korroshoo karameellaa bitadhee birrii lafarraa gan ol ga'u argee sodaadhee itti dhiisee biraa ba'e. Dhugama qoyi dheengadda abbaa kiyyaan hiyyeetti jedheeni qoyi. Dhugama garuu qoya beena kaa deemnee nuti akkasuma achi jala teennee jala fuuna birrii. Eeshi bakka. Nutti lakkaatumi? Eeshi. Isiinuu dheengadda abbaa kennaa hiyyeessetteeni maa? Qoyi sii goonaa maa? Hiyyeetti sii goona. Hello, Romsa. Ika meeshaa naa galchisiin jedhee maa naaf galchuu diddee meeshaan nalaa dhumate siin hin jenne suuqii keessa. Hin barbaada hundaayyuu kama siin jedhe kama miseeji si erga hundaa naa qopheessi innoodhaan na erga bajaajiidhaan na erga. Asitti hojiidhaan bizii ta'e kun asitti illee namni hin jiru. Boqqolloo illee ofumaa bitaa waan ta'eef. Boqqolloon akkam meeqarra jiraam? Makiinaa lamaan gaanaaf fakkaate amma. Kumtaalatti hin nanne. Yoon fe'atte dhufte? Ayyee tole rakkoon qabu kottu. Yookiin achuma makiinama keessanii hiiqasuu meeshaa suuqii illee qabinaa fi dhigaa. Ayyee tole. Injira akkam yanna? Yoo inni amma suuqii jiraan yoo inni amma midhaan bituuf namni fidee inni midhaan bituuf ba'e hin fuunee annaan. Ini masalah dem tidak ni. Anda tu kurban mal masalah dem. Atau anda nasi masalah dem, anda nasi ma berrawat. Lafara bikira dah watar. Tu ni ne sawat refi. Dewa tuji dewa, dalam kang kau tadi. Masalah dah watar.
Tunni ne sabati ta kana tirfiya su. Arthur dah taruh nih, suruh dah taruh. Indam lepas itu dah taruh, suruh dah taruh. Lafa rabbi tira da batarra. Odola kabbaye sokketti kan ni jintuna sidema. Indam. Ba fadan kabdu. Arthur dah taruh. Bawa suruh dah taruh, mama tak itu suruh dah taruh. Amman dem dana do jintum. Dema do sokketti kana jintun. Sabati tunin ta kana ije jabat. Ada ini. Orange free. Malik. Kasih. Medan fiddani. Mal barbadani. Orange free. Sandali free ini nanya.
deemaa siin jenna. Birrii isin qabu. Amma qarshii akkuma qabee filaachi qabeen qarshii qofa fuudhan mana poolisii adda adda. Alaalu kiisii keessan alaalu. Mucaan kun ijoollee namaa maatuma bada jira. Maal godhuutu maayyuu? Maalumaan geette ijoolleen daa'imman sabiyyiin tummee maalumaan geette ijoollee taatu mucaan kun. Atammaan olitti jiraayyuu. Maal abboo maal oofta ijoollee ganda? Ijoollee gandaa tapha dabba waa isin hojjettee na garreet. Suuqii seettee daamman tunni laal daamman dhimma sabiin tunni haa suuqii midhaan bituuf deemu ba'aa weedde maal godhu qarshii fuuteet amma si odoo ijoollee tana holtumtu asi arge. Maarree badabboo ati hoo ijoolleen tun daa'imman sun hoo waan feete balleessite ijoollee sana dhabuu qabda abbooti. Maali wanti maattan dhoofne maali wanti hin dhoofne. Maa sababnummaa ati ijoollee abbaan qoraa itti gurguree guddifatee jedhee hoo dhooftu kun sitti hin dhaga'amu mataan likkisitti. Yoo isin qarshii nalaa fuutu taadaan seeti lilaala. Qarshii? Maaliif abbaa mataa isii irra gejjatte? Maaliif matarra ejjatta? Maaliif wanni matarra ejjatuuf ijoollee abbaa himatte? Namatti tolchiise. Yeroo baay'ee waan gaariin dubbate. Ijoollee abbaa himatteeti abbaan namarraa dhoorga ijoollee akka abbaan guddifatee ati hin beektu. Ijoollee hor balleessite tunniin qaxxita. Ijoollee hor balleesse. Warri balleesse? Warri maal balleesse ijoollee? Warri balleesse tumuu qabdaadhi ati ijoollee? Hin beeku ijoollee ta'ee nu akka ta'e nuti ijoollee. Ijoolleen abbaa daraattu ka ijoolleen beektu ati. Kana laa namichatti santu ijoollee waan badaa barsiise namichatti illee rabbi darbee. Gala jeesaa hin alaa fi ilaala isin rakkoon keessa maali beektani warroonni abbaa qabeenyaa kun ijoollee hiyyeessaa badan jibbaartan dhugaa isin himaa. Anamma abbaa qabeenyaa illee hin taane salphinaa wannu agarsiisa ta'e anamma homaa wanti nu dhulleen jiru wanti silolchu dhulleen jiru amma qarshii dhalaa fuutee naan ta'e dubbii keessan gamaa gaman ammaantina. Ilaala. Anon ijoolleen warra feetan dhoofte isin himatuu qabdan malee nama qabda isin nama guddaa miti. Isin nama guddaa nama qaama qarshii harkaa agartee irra isin nama guddaa maa dhoofta. Eshi ko. Ijoollee mana ulfaa walitti santu sidheemi bu'aa eenyu sidheeree himatu gaa. Mucaa rabbaa jabaal kaati kaleessa birrii irraa kadhachuu deemsisan tunnadhee. Maal balleessite na sidhe na hima waanuma ati balleessite sidhe. Homaan balleessine. Maaliif sidheere? Odoo mucaa hiriyaa kiyyaa hojjetamu achi balbala isaa koo dhaabataarru arxummeen nudhe. Namni sargiin jira achitti. Foon si dha'ee nu sargi na hima. Abbaa salphinaati. Abbaa salphinaatiimi? Dhaqee gaafadhaa gurbachiisuun dhuufte inannoo kanneen amma kanneen olii qaqqabee amma abbaa salphinaa gaafadhaa isa faa si dhoofte si. Lakin askoolee keessa dugda keessa nu dhuftee culullee daruu. Hin badeen amma innoo kanneen olii qab hin badeen. Abbaa salphinaa gaafadhaa isin balleessaa namatti seena keetti godhamte dhuufte gurbachiisu.
Faya. Naga. Fayya. Fayuma. Jiftani. Naga. Fayya. Faya. Gaar. Baga jiraatan. Baga jiraata isinillee. Bada bahal inna mawati gafachuu fe. Gurbati akka bu'aan galee mamanat. Eeyi. Eenyu si dheeraan jennaan. Abbaa jama mucaa abbaa jamaa kan tuna dhee. Maaliif si dheeraan jennaaniin. Hin beeku oduu achi fotta fataa tuna dhee. Naan jedhe eenyu si arge namni si arge jiraan jennaan. Abbaa salphinnaa sun argee. Argitanii si. Sirri seeraan argisiin jedha seeraan. Seeraa ulee gana caalu agartee guddaa isaa akkana caaluun akkana ija kiyya kanaa ila ijuma kiyya kanaan arge hoo inni dha'u agartanii. Ulee kana caalullee. Kakaruma caalu ila siin jedha ulee kana seetanii uleen kun biratti diqqa ilaalaa uleen tun qadhu biratti. Maal san qofa anaanuu mee afaan keessa oli buune abbaa daraartu. Hayi sareen amma qoymee dhaqee gaafadha. Koota. Ila ofiillee ila akki jedhani anaafsillee hiyyeessa jedhaniiti ooshoo eegaa nuun jedha anaafsillee. Ooshoo eegaa? Kun qalladde anaa beeyaa hidaraatu ala na jirti. Banne yoomiin? Yoomiin? Maa nutti himinaaree waa dhageennenu? Badabba salphina waan dhageettu seenee dhiifam. Dhiifam anaa hidaraatu ala na jirti abbaa faaqii meeqaa damma abbaa makiinaa jeen. Maa hiyyeessa jedhaniiti niini mee anaafisinillee ooshoo eeguuf eenuu nu jedhaniika. Maayani abbaan daraartu sammuu xiqqoo sammuu tuqame kan beerrani jaarii kaa bishaan horofaa fi irroon fixu gubbaa dhaabadheeti eeguuf. Koottaa ka abbaa daraartu akkanaa goonu isinillee qabeenyuma dabalataati ooshoo kanaa eenyu koottaa. Eshi garuu meetti itti yaadatanillee. Eshi bakka itti yaada. Bakka itti yaadaati ooshoo eenyu. Eshi bakka mindaan guddan nu kafalama. Eshi bakka amma ka gurbatti sandu na gugubaara sanii bakki ka gurbattiin daa'ima dhoofti sandu na gugubaara. Ka gurbattiin daa'ima dhoofti sandu na gugubaara kan na dhiisamee abba salphina bakka jabaadhaa kana gaa'an oola. Eshi ka bakka Eshi bakka. Eshi. Ati gurbaa maaliif dhoote daa'ima? Maali? Maal dhoote daa'ima keessin jedham? Loluun dura dhageeffadha abbaa daraartu loluun dura waa adda bafattu malee namaa hin lolu. Maal dhageeffadha? Maal dhooftee shuula kaa? Daa'imummaa sun maal godhaa liqeettu keessa kalee keessa maal eenyudha isin jedha? Maal godhaa kalee keessa de? Kalee keessa dheedhaan jenna daa'imni afaan hin beeku. Waan ofiin agarre abbaa daraartu namatti jadhiksanii namatti hennu namaa loluuf hin deemina. Daa'imman ilaali. As seentee suuqii kana seentee qarshii na ilaa fuute. Saamu sanii fashattuu meetiin tu'e malee ulee kan isin jette ulee hiitu hundus. Maal jedhe amma uleen nama guddaa miti? Daa'imni kiyyaama ulee kana canuun namni ulee kana canuun tume naan hin jenne. Kana maal nagaa namni isin sobaa abbaa daraartu maal taata? Sila moo kan birrii qarshii deengadda isin dhoggadhee waa akkana inni dhaartan. Waan akkanaa dhaartanii na qabadha ookinnaan hoo seerri ka jiraatu karaa seeraatiin dhaqee seera sii madda malee akkana waliin dhiibu daa'imummaa soraan takkaa ta'u. Ana sodaachisaa jirtaniyyuu. Sodaan ka maaliif daa'ima? Anuyyuu daa'imman tana qabee gara seeraa dhiyeessee hin danda'a. Suuqii seentee qarshii na ilaa fuute. Daa'imman kana baga dhuufte dhaan jedhuu qabdan malee daa'ima kee dhoofte seera sii madda naan jettaati. Qarshii maaliif seeraa fuute daa'ima? Kiloo qarshii fuuteetu lafattumaan daa'ima mataan liqqina jiru miti maal taate abbaa daraartu. Qarshii eenyu seeraa fuute? Daa'imman kan mucaa tokko kan mucaa kan keetti naan jedhan. Intujimin ilaaban kijir daa'imman sidii sani. Daa'imman kiyyaan tiisisa bal'arraa kaas lamuu lamni. Daa'imni sun waan takka haa ta'u. Daa'imni amma oduu ajjaboo guddaa hiriyaa kiyyaa hojii taphadhu gabbee ulee fuddaa kun tume hin jenne. Amma dhiisa haasaa isin wajjillee haasaa dheeraan dheeressuudha. Daa'ima keessan yoo gara seeraallee sii madhana jettan karaa seeraa dhaqaa na himadha. Daa'ima kiyya mucaan na laadhee jedha. Malee yadhiftanii oduma namaatiin lafaa kaatanii dhuftanii namarratti tola ta'uuf hin deemina. Dhageeffadhu yoo barbaadde karaa seeraatiin na himadhu yoo barbaadde abbaa daraartu. Anuyyuu ni manne faallaa situ himata. Situ mata daa'ima daa'imni birri seelaa fuudhee hinko ulee kana qaluun tun taaree ni mattu dhuftee ni mattu. Maaliif himata daa'imman qarshii suuqii seetteet. Daa'imummaan si waan takkaa ta'uu dheebee amma narraa deema bakka narraa deema na himadhaa barbaadde. Daa'imni biyya tokko waan takkaa ta'u damuu namatti jee daa'imni tiisisa bal'aarraa kaas ati waan si beekna duraanuma warri qabeenya qabu hundi waa daa'ima hiyyeessaa waa. Deem bakka abbaan irra na jeeqnee maal ta'e isin kabajaa jedhee. Wanti safara kana ati qabdu tokkichi sirrii miti dhagahi. Daa'imni sun waan takka ta'e. Deemaa narraa bakka na jeeqinaa. Daa'imni sun waan takka ta'e wallaal. Isa bal'aarraa kaas daa'imni hin laalla.